Yookiin miseensota dhaaba tokko keessatti qofa wareegamaniif ka yaadatamu godhanii namoonni ilaalan jiraachuu malu. Addi Bilisummaa Oromoodhaa wareegama kana bifa fedheenuu, bifa dhaabaatiinis haa wareegamanii, bifa dhuunfaatiinis haa wareegamanii, akka hawaasaatitti illee wareegama haa kennanii, wareegamni kun wareegama qaaliidhaa fi mirga uummata kennaatii fi abbaa biyyummaa biyya teennaatii fi kenname waan ta'eef, hundi isaanii as keessatti gootota kennaa, isaan hunda yaadannaa, isaan hunda faarfannaa. Egaa akkuma hundi kenna beennu, faarfannoon kunii faarfannoo isaaniif ba'ellee jira, ka hundi kenna beennu jechuudha, ka yeroo hunda ittiin isaan yaadannu. Faarfannoo san keessatti hundi kenna akkuma hubannu dhaamsa qaba. Ba'aa qabsaa'otaa fi uummata, keessattuu dhala Oromoodhaa har'a lubbuudhaan jirruuf dabarsan qabu. Nurra ejjadhaatii biyya keenya bilisoomsaa, walaboomsaa, uummata keenya bilisoomsaa jedhanii dhaammatanii jechuudha. Dhaamsi isaanii kun har'allee qaanqee ta'ee uummata keenya keessatti bifa addaan hin cinneen deemaa jira. Qaanqee kana ka argaa jirru egaa sochii diddaa gabrummaadhaa har'allee biyya keenyarra jiru, uummata keenyarra jiru didduudhaa fi dargaggoonni, dubartoonni, abbootiin, hayyoonni, daldaaltonni, qotee bulaan, qaamni hawaasaa kamiyyuu jechuudha, biyya keessaa biyya alaatittis diddaa inni agarsiisaa jiruu fi wareegama inni ammallee qusannaa tokko malee kafalaa jiruun itti fufuu isaa agarraa jechuudha. Kuni haga gaafa gaafiin uummata keenyaa kun humnaan ukkaamame kun deebii xumuraa argatutti wareegama qaalii kana, wareegama kabajamaa kana kennaa itti fufnaa jechuudha. Kuni waan addaan citaatii miti. Haga gabroonfataan gaafii uummata keenyaatiif jilbeeffatutti, haga nuti abbaa biyyummaa keenyaa fi bilisummaa uummata keenyaa dhugoonfannutti wareegama kana kennuun keenya itti fufaa jechuudha. Kanaaf wareegama kanaan ka gaddinu otoo hin taane, ka ittiin boonnu duwwaa osoo hin taane, ifa qabsoodhaa, qaanqee qabsoodhaa ta'ee yeroo hunda kan qabataa deemu ta'uu isaa hubannee jabinaan kabajachaa, qabsoo nurraa eeggamu immoo qooda keenya kennaa guyyaatti deemu waan ta'eefi, kana hundumtuu yeroo kamuu ol jechuudha. Hidhannoo fi jabeeffatee bakka jiru hamileedhaan, yaadaan, waan danda'u hundaan jechuudha qabsoo wajjin hariiroo fi tolfachuun ifannaa malee jechuudha, dadhabbii malee, odoo addaan hin citin qabsoon kun haga galma ga'uu jabaatanii deemuu barbaachisaa jechuudha. Tokko guyyaa kanarratti wantoota yaadachiisuu qabnu isa kana jedhee amana. Kabraa wareegamni kuni akkuma yeroo gara garaa kaafnetti mooraa diinaa keessatti maal uumaa jiraa, mallattoo maal argaa deemaa jirraa ka jedhu yeroo hunda kakaasaa jirru. Maaliifi wareegama kafaluu duwwaa osoo hin taane, wareegamni kun bu'aa inni fidaa jiru fuula keenya duraa wanti mul'ata maaliidha ka jedhu sirritti gilgaalaa deemuun bareedaa na fakkaata. Egaa akka namaa taanee jechuudha, nama waan taaneefi wareegama guddaa otoo hin kafalin, yeroon otoo hin dheeratin waan barbaadnu argachuu hawwinaa, ilma namaati. Garuu immoo akkuma yeroo biraa jennutti, qabsoon walirratti kuufamaa jabaachaa, tokko tokko utubaa deemaa jiraachuu isaa ka agarru hagam hawaasni diddaa diinaa kanaa fi kaka'umsa uummate, hubannoo uummate, bilchinni mul'ataa jira, jibbaansi diinarra jiru jabaachaa jira. Faallaa kanaa immoo diinni waan uummata keessatti dhalatu kana gowwoomsuudhaan, sobuudhaan, faayidaa garagaraatiin, jecha garagaraatiin hawachuudha darbee humnaan illee ukkaamsaan inni godhu, ajjeechaan inni godhu, saamichi inni godhu ummata keenya duubatti deebisaa kan jirre ta'uu isaa yeroo argutti, gara jabeenni diinaa gara deemee deemee gara abdii kutachuutitti ce'aa jiraachuu isaa agarraa jechuudha. Abdii kutachaa jiraachuu isaa ka agarru hordoftanoota miidiyaa garaagaraa irratti yeroo ammaa propoogaandaaf jecha biyyoota gurguddoo garaagaraa irratti ummata qabsoo godhu, ummata qabsootti jiru hunda akka hin deeggarree fi akka shororkeessaadha jedhanii Afaan isaaniitiin ibsanii mootummaan kun mootummaa umrii argatu akka ta'u, sababa kanaanillee hamilee uummataa akka tuqamu tooftaa garaagaraa baafatee abdii kutannaadhaan diina deemaa jiru ta'uu isaa, kun jabina odoo hin taane laafina dadhabaa dhufaa jiraachuu diinaa agarsiisaa jechuudha. Kabraa gootonni Oromoodhaa dargaggoonni yeroo garaagaraa mormii walirraa hin cinnee fi yeroo tokko tokkos wareegama olaanaa gaafatu diina dura dhaabbatanii taasisaa jiraachuun isaanii jabina uummata keenya keessatti dhufaa jiru ta'uu isaa agarraa jechuudha. Qabsoon kuni adada buluun adada ooluun dabalaa deemaa jira, jabaachaa deemaa jira, cimaa deemaa jira. Kanaaf nuti warri hawaasa keessaa xiqqoo biyya ambaa jirru, biyya fagoo jirru kuni madaalliin keenya waan kana laallu irratti garaagarummaa qabaachuu mala. Garuu immoo wanti sirriitti gadi qabanii laaluu qaban sochiin biyya keessatti qaamota hawaasaatiin taasifamaa jiru kun guddina qabsoo akka agarsiisaa jiru ta'uu isaa hubannee, nuti immoo warri qabsoo kanarraa qooda fudhachaa jirru jabinaan jechuudha qabsoo kana ammallee itti fufuun furmaata irraa maayiiti jennee yeroo keessa jechuudha milkaa'uudhaaf malee guyyaa gabaabduu keessatti, ji'a gabaabduu keessatti, waggaa gabaabduu keessatti waa arguu dadhabne hamilee nu cabuu hin qabu jechuudha. Yeroo hundaa waan kanarraa duubatti deebine yoo ta'e, waadaa reef seenne san, dhaamsa jaallanii reef kaasaa ture san hundatu lafatti badaa jechuudha. Kanaaf murannoodhaan jabaatanii tokkoomaa, tokkummaan kun immoo akkuma duraan kaasaa turre tokkummaa yaadaati irratti ka jabaachaa deemuuf hojjetaa deemu akka ta'u irratti hojjechaa deemuu qabnaa ka jedhu dhaamuu barbaadaa jechuudha. Mooraa diinaatiinis akkuma waliin agarru rakkoon diinaa mudatee jiru kanaa jechuudha. Kanaarraa ka'anii kaan araaraan, kaan haga isaanii danda'e ukkaamsaadhaan, kaan ummata bira akka hin geenne humna danda'an hundaan jechuudha dhimma bahuudhaan yeroo of ittisuudhaaf diinni tattaaffii olaanaa godhaa jiru. Kana sirriitti uummanni keenya hubatee, raafamuun diinaa kuni, asii achi burjaaja'uun diinaa kuni, uummataan hojii wal dhabbiin isaan qaban gara daangaa irraa maayiititti deemaa jiraachuu isaa mallattoo ta'uu sirriitti hubatamuu qabaa jechuudha. Karaa biraatiin filannoo biyya keessatti wayyaaneen deemsisaa jiru kana yoo laalle, dhaabonni siyaasaa karaa nagaatiin hojjetaa jiranis yeroo itti diina kana uggaa jiranidha jechuudha. Diina ugguun isaanii miti ka agarsiisu jechuudha. Ka agarsiisu hagam uummanni diina kana tuffatee jibburra caalee gara ugguutitti deemaa akka jiru nama agarsiisaa jechuudha. Kanaaf onnatanii afaan guuttatanii ijjannaa diinni kun uummataaf qabu, biyya saniif qabu saaxiluu keessatti namni biyya keessatti waan kana bal'inaan ibsu dhuunfaa isaatirraa murannoo inni qabullee ka dinqisiifamtu ta'ullee, uummanni hagam akka mootummaa kana dura dhaabbachuudhaaf murteeffataa jiru, jabaachaa deemaa jiru mallattoodha jechuudha. Wantoonni kunniin mallattoo ta'utti laaluu feessisaa jechuudha. Mallattoon kun immoo jarmayaan jabaatee jarmaya afaan diinni kun beekuun isa dura dhaabbachuu danda'u sirriitti jabeeffatanii humnatti of jijjiiraa deemanii diina kana gaafii uummataa akka xumuraatiif jilbeeffachiisuudhaaf hojii bal'aa fi gurguddatu hojjetamaa deemuu qaba. Addi Bilisummaa Oromoollee galfata jaallan wareegamanii kana galmaan gahuudhaaf karama kanaan of hoogganaa jira jechuudha. Karaa kanaan deemaa jira. Kana irratti yeroo hundaa jabaachuu qabnaa ka jedhu hiree kanaan dhaamsa dabarfachuu barbaada. Kabraa uummanni keenya biyya keessa duwwaa otoo hin taane baqateellee biyya ambaatitti rakkoo isarra gahaa jiru argaa jirraa jechuudha. Yamanitti rakkoo uummata keenyarra gahaa jiru. Rakkoon naannoo sanitti uumamee jiru immoo bifa lamaan laallama. Tokkoffaa, biyyoonni humna qabanii fi guddatan hawaasaa fi siyaasa naannoo san jiru, poolitikaa naannoo san jiru, bulchiisa naannoo san jiru dhuunfachuudhaan fedha isaanii, fedha biyya isaanii guuttachuudhaaf harka biraatiin jechuudha, harka fageenyaan qaamota biraa keessan lola godhaa jiranii jennee amanna. Lolli kun immoo haa fedha qaamota biraatiif geggeeffamu malee Miidhamuun uummata Yemen, uummata keenya naannoo sanitti gabrummaa baqatee deemillee uleen sun dha'aa jirti. Hundi keenya akka agarru hojjetanii jiraachuun rakkoo yeroo itti ta'etti isarratti immoo waraanni banamee rakkoon deemaa jiru hundi keenya agarra. Egaa rakkoo kan hunda jala baqanneellee eega bahuu dadhabnee biyya keenyatti illee gabrummaan eega hammaatu taate, falli jiru baqachuu osoo hin taane diina kana fuuldura dhaabbatanii biyya ofii, uummata ofii bilisoomsachuutu wabii guddaadha jechuudha. Akka Adda Bilisummaa Oromootti fageenyaan kan laallu falallee jennee ka amannu isa kana. Kanaafi uummanni naannoo kanatti baqatee jiru qabsoorraa uummata qooda fudhachaa jiru, uummata jabaadha. Rakkoo kana keessa illee jiraatee jarmaa ofiitii fi qabsoo saba isaa kan hin irraanfatini kuni isarra ga'uun hedduu nama gaddisiisaa, hedduu gaddine akka dhaabaatittis akka nama dhuunfaatittis. Wanti gochuu dandeenyu jiraatee uummanni naannoo san qubatee jiru kenna jechuudha. Sirna bakka san jirutti gargaaramee akkaataa ittiin soduudhaan miidhaan irra hin geenye akka ofirraa godhu gorsi kennamaaf deemaa jira. Yeroo garaagaraa qunnamtiin gahaan waliin goggodhamaa jira. Garuu immoo wanti kun fala waaraa waan hin taaneef uummanni keenya naannoo san jiru jechuudha. Qabsoo ofiitti jiru jabeeffataa, rakkoo ofii kan yeroo keessa jiru kanallee akka balaan kana caalu irra hin geenye gorsi dhaabarraa kennamaafii deemaa jira jechuudha. Kanaaf rakkoon bifa kanaanillee mul'attu deemtee deemtee biyya dhabuu keenya, bilisoomuu dhabuu keenyarraa kan maddu waan ta'eef jabaannee qabsootti cichuu qabnaan dhaamsa kiyya. Ka biraa immoo uummata keenya naannoo san jiru, namni dhuunfaanillee humna qabu, namni hiree uummanni kun karaa ittiin gargaaramullee quba qabu yoo jiraate, dhuunfaanis ta'ee gamtaadhaan uummata keenya kana bira akka dhaabbatu akka dhaabaatittillee akka dhuunfaatittillee waamicha gochuu barbaada. Afrikaa Kibbaallee bifa wal fakkaatuun jechuudha. Naannoo sanitti haalli addaa naannoo san jiru yoo jiraate, qaama hawaasaa murtaa'etu mormiidhaan rakkoo kan uumaa jira akkuma hundi keenya quba qabnu. Sunillee yoo ta'e qabeenyi isaa horatan harkaa qisaasamaa jira. Guyyaa guyyaatti sochiin isaan godhan hedduu daangaadhaa fi ka nageenyi itti hin dhagahamne taasisee jira. Kun hundumtuu jechuudha bu'aan isaa akkuma reef kaafnee rakkoo biyya keenya keessarraa uummata kana baaste, gabrummaa biyya keenya keessatti uummata keenya irratti kuftee jirtutu dargaggoota silaa biyya san jijjiiruu danda'an, uummata ofii jijjiiruu danda'antu baqatee rakkoo akkasii keessa jira. Ijoollee yuunivarsiitii barattee hawaasa jijjiiruu dandeettutu rakkina Oromoo ta'uu qofaaf isaanirra ga'u baqatanii biyya sanitti deemaa jiru. Kanaaf yaadaanillee isaan bira dhaabbachuu barbaachisaa, gara akkaataa rakkoo sun ittiin furamullee akeekuu barbaachisaa. Irra caalaa hoogganni keenya waan kanarrattillee caasaa ofiitti itti dhimma ba'ee jechuudha. Of eeggannoo hawaasni keenya godhuu qabu yeroo garaagaraa dhaamsa dabarsaa jira. Ammallee kan dabarsuu barbaannu kanumaa jechuudha. Sirnaa fi heera biyya san jirutti gargaaramanii akkaataa itti nagaa ofiitii fi qabeenya ofiillee tikfachuu ittiin danda'an irratti hojjechuun rakkoo yerootiif furmaata ta'a. Rakkoo kana waaraadhaan furuudhaaf immoo akkuma reef kaasaa ture qabsoorraa otoo hin boqotin, otoo hin nuffin qooda fudhachuutu falaa jechuudha. Maaliif biyya hin dhabne, qabeenya hin dhabne, uummata hin dhabne, gabrummatu irraa uummata kana biyyaa baasee rakkoo kana keessa naqe waan ta'eef gaafa kun furatee rakkoon isaanii bu'uuraan furattii kabajnillee argamaa jechuudha. Kabajni ilma namaallee gaafa abbaa biyyaa ta'an, gaafa aangoo harka galfatan, gaafsan bakka hundattuu kabajamuun jiraata. Kanaaf jabaannee hojjennu. Waliigala dhaamsi kiyya guyyaa goototaa kanatti dhaamsa goototaa bifa kanaan qabsoo keenya finiinsaa jabeessaa akka qooda irraa fudhannu isinii dhaama. Irra deebi'ee baga wal agarree, baga wal dhageesse isiniin jedha. Jabaadhaa, jajjabaadhaa jechuu barbaada. Xumura, galatooma. Hayya duree Adda Bilisummaa Oromoo, hedduu galatooma. Connection telefoonaati ka jalaa wacaa jiru, dhiiroo nu of oolchitanii. Warra manaan deemutti deebisa maayikii kunu. Baga nagaan jiraattee, baga nagaan dhuftee. Ani Oromoon mana keessaa gammachuu fi harka qulqulluu ol darbaa jirani. Jaalan, guyyaa nadhaa guyyaa bareedaa, guyyaa gootota keenya itti yaadataatiin, guyyaa waadaa keenya itti haaromsiifataa deemnu, guyyaa deebiif gaafii kun akkuma jaalle Hulluuqaaf dhiisaa murtii isaa. Kana irra marima badhaa goonee gammachuunoo itti fuufne irra bareedaa. Guyyaa biraa, guyyaa gaafiif deebii Oromoo itti gootu, guyyaa biraallee bal'inaan qopheessuu ni danda'ama naf fakkaate. Jaalle Hulluuqa, mee qabadhu, mee qabadhu. Jaalle Hulluuqa, qabadhu. Haayyu duree Adda Bilisummaa Oromoo Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchuu, baga nagaa nu jidduutti argamtanii. Carramatan argadhe anillee asumaan waa jechuu barbaada. Kanaafi akkanatti fakkaate xiqqoo yerootu nu jalaa gabaabbata jennee sodaannee turre. Haa ta'u garuu gaafii illee oduu gaggabaabsanii wama qabsoo kana xinnisu waan ta'eef, wama qabsoo kana guddisu waan ta'eef, gaafii gaggabaabsaniituma uduu fudhannee gaarii natti fakkaata. Yeroon xiqqoo laalaatuma gaafii gaggabaabsitanii uduu fudhattanii gaarii natti fakkaata. Warri mana geggeessitan maaliif gaafiin tokko tokko qabsoo kana guddisuuf, qabsoo kanallee bifa biraa, bifa haaraatti, sadarkaa haaraatti ol kaasuuf ni gargaara jedhee waan amannuuf, uduu gaafiin gaggabaabsanii gaafii uduu hin guddifne, uduu dura gaafii fudhatanii achi booda ammoo yaadatti darbine gaarii natti fakkaata. Yeroo illee xiqqoon qabna, yeroo akka sodaannisanii miti. Akkanuma jechuu barbaadeetu, ulfaadha. Gaafiin gaggaafannullee gaafilee ijoo taate, gaafilee fardii taate, gaafilee dhugamaanii qabsoo. Mic gadhiise. Okay, daqiiqaa lama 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 yaa ta'u. Mic free. Mee takka takka naa kenname, maayikii gubbaa jira. Wayi qabadhe. Okay, galatooma, irra jira. Duraan dursee Jeneraal Kamaal Galchuu, baga nagaan keessatti argamtan isiniin jedha. Kuni dalloo bunaati. Jiruun maqaa heerooti. Baga jiraatte isiin jedha. Dhugumaan dhugumaan sagalee tantee wayita dhagahu akka waan obboleessa kiyya yookaan naman jaaladhu, dhugatti jaaladhu tokko ijaan argee natti fakkaata. Jaalalaan sii qabu kana uummanni Oromoo guutuu sii qaba jedheetii yaada. Baga nagahan jiraatte siin jedha. Urmiin si haa dheeratu. Waan gadi baateefillee siifiinullee ijaan rabbi nu haa agarsiisu siin jedha kan dura. Eega kana jedheen boodatti ammoo gama yaada kiyyaatiin deebi'a. Yaadni kiyya gabaabatti yookaan gaafiin tiyya gabaabatti waan amma naannawa East Afrikaa keessatti tahaatiin jiru, walumaa galatti uummanni Oromoo yookaan qabsoon uummata Oromoo wayyaa hinna waan itti agarsiiftu qabdii jedheetiin yaada gaafadha, isin gaafadha. Inni lammataa immoo ilaalcha kaleessa Ameerikaan kennite, warra karaa humnaatiin malee, karaa nagahaatiin malee karaa humnaatiin warra deemu hin deeggaru jedhu kuni jaarmaa kennaaf jajjabeenna akkamii qaba jettanii yaaddanii? Kanuma isin gaafachuu barbaade. Kaaniin umriin isin haa dheeratu, hima agarra jennee abdii qabna. Galatooma, gaafiin xiyyatanuma. Okay, galatooma, galatoomi. Jeneraal Kamaal Galchuu, akkuma seenaa yaadatutti gaa warroota gootota dhimma uummata Oromootiif jedhaniitti wareegama barbaachisu kafaluudhaaf tarkaanfii fudhatan keessaa atis nama tokko. Egaa wareegama akkasii kafaluudhaaf of qopheessitee Gara barbaachisu sochii godhuu kan keetiif seenaan si yaadata, baay'ee si galatoonfanna. Kana beekuudhaan adhaa waa'ee seenaa gootota Oromoo san irraa yaada kan kee nuuf ibsuudhaaf hawaasa kan kee keessatti qaamaanis argamuu dadhabdu, sagalee kan keetiin argamtee hawaasa kan keetitti dubbachuun baay'ee waan nama gammachiisu. Kanaaf si galatoonfanna, dhiyaadhu jenna. Angaafiin tiyyaa waanuma gabaabduudha. Takka jiruun dalloo bunaa gaafatee xiqqoo dalgaani. Gootonni Oromoo kun egaa seenaa keessatti akkuma arginu bara dheeraadhaaf haala adda addaatti wareegama barbaachisu kafalaa as ga'aniirani. Seenaan tun egaa qabsoon tun namoota duraan wareegama kafalan irraa kaatee isinii har'a irra jirtanis dhaqqabdeerti. Warri har'a lubbuun jiran gootonni Oromoo gootummaa saniin qabsoo irratti egaa qooda osoma fudhatanii haala adda addaatiin qabsoo irraa faffaca'anii bakkee adda addaa jiranii. Warroonni kun haala siyaasaatiinis haa ta'u haala adda addaatiin gargar faca'anii yaadaan iddoo adda addaatti argamanii, warra kana sammuu tokkoon karoora manaa itti baniinsanii fi haga jiran jiraachuudhaaf dhaabbachuudhaaf akka walitti deebanii waa hojjetan gochuuf sochiin gama keessaniin godhamu maali? Dhaamsi dabarsitaniifis maali? Gaafiin kiyya tokko kana. Maaliif isaanis gootota keessatti argamanii lubbuun jiranii ka lubbuun wareegaman silaa seenaan isaan yaadata. Inni lammaffaa ammoo uummanni tokko egaa qabsoo ofii finiinsuuf kallattii hedduu waa sochoofachuu qaba. Jaarumsa hawaasummaa isaa mirkaneeffachuu qaba. Hawaasa san keessatti jaarumsi diinagdee isaa mirkanaa'uu qaba. Haalli tokko tokko ammoo dippiloomaasiidhaan warroota ollaa jiranii fi warroota achi namarraa fagaatanii jiraatanillee kana tolfachuun barbaachisaadha. Gaa rakkoo kana hundaa keessaa ba'uudhaa fi sadarkaa duraatitti gamtoomin Oromoo barbaachisaadha. Kan akka dhaabaatittis ta'e akka hawaasaatittis namni mormu waan hin jirree fi waan kana mirkaneessuudhaaf dhugoomsuudhaaf hojiin karaa keessaniitiin akka dhaaba Adda Bilisummaa Oromootitti hojjetamu hangam takka abdachiisaadha. Uummanni akkamitti socho'uu qaba jettanii dhaamsa keessan dabarsitu? Tanuma lamaan gaafiin kiyya. Fayyaa ta'a. Hayyee, ni dhaga'ama. Yoo dhaga'ame takka takka barreessame. Hayyee, galatoomaa. Hayyee dura Adda Bilisummaa Oromoo jijjiirama baga nagaan dhuftanii. Anillee waanuma leencoo nama dubbate sanirratti waan birarraa agartee namni tokko qabsoo Oromoo irratti ofii murteessee uummatuma kanaaf waa godha jee qabsoo irratti hirmaachuun wareega lubbuu ofitti murteessuu isa jiru keessaa tokko. Waa'ee tokkummaa kan amma leencoon dubbate sanuma inni yaada kiyya dubbatee jira. Yeroo ammatti maqaan hayyuu duree kun gara sadii fa'aa gahaa jira, kun yoom dhaabbata, faffaca'insa kun yoom dhaabbata ka jedhuu fi gara keessan immoo tokkummaa kana deebisuudhaaf tokkummaan qabsaa'ota murteessaa ganamuu afaanumaan dubbanna. Akkamitti warri karaa humnaan fonqolchina jiru kun even osoo gartee walitti deebi'ellee tokko ta'uu baatee waan alliyaansii jabaa tokko dhagaa diina irratti darbatus haa ta'u yoo danda'ame walitti makamu, yoo dadhabame gartee diina irratti dhagaa darbanna kaja'u irratti wanni walii galame ni jira. Yoo jiraate immoo fuulduraaf karoora akkam qabdan kaja'uu fi waan tokko kabiraa Oromoo humneessuu waan jedhurraa tamaan baatee dhiyoo tana dubbatee ture. Namni tokko osoo ofiin humneessine duratti nama biraa wajji deemurra, nama jala agartee ol fiigurra, alliyaansii dhaaba biraa wajji uummaturra dura Oromoo humneessuu wayyaasaniifu kaayyoo ganamatti deebine je'ee waan tureef, bakka kana deebine kayyoo kun afaanumaan dubbatama moo waan ragaadhaan bahee fi yookiin hojiidhaan irratti dalagamaa jiru kayyoo? Kanumaafu galatoomaadha, bakka jiraatanii. Hunduma keenya bilisummaa dhabaa fi gabrummaa dheerate tanaatu akkatti walitti nu alaanalchiisee nama wal lolchiisaa gartee karaa hin taane nu oofa. Kanaafuu galatooma gaafiin kiyya lamaanuma kana tokkummaa humneessuu kaja'u irratti kaayyoo ganama deebin isa jedhu san bakka sanirraa xiqqoo osoo nu ibsite ibsa barbaannaa. Kan biraa immoo tokkummaa sanirraa yoo dhibiin walitti baquun hin danda'amnes warri mootummaa kana humnaan foqqolchina jedhu akkamitti mooraa takka keessa dhaabbachuu dadhabe kaja'u irraa osoo yaada nuu kenniteen barbaada. Galatooma, baga jiraattan. Okay, baay'ee galatoomi, fayyaa ta'i gaaffii gaafatteefi. Egaa gaaffii sadeen nam sadirraa fudhannu fixanneerra. Amma marii hawaasaa keessummaa keenya hayya duree Adda Bilisummaa Oromoo dhiyaatanii akka gaaffii sadeen kanaaf deebii kennanii isa booda immoo namoonni yoo gaaffii qabaatan hin dhiyeessan jechuu barbaade kanani maayikii sii gadhiiseera marii hawaasaa. Galatoomi, fayyaa ta'e. Connectionitu rakkoo qabaataa jira. Mee hayyu duree itti fuufa. Ciccita garuu ni dhagamaami mee dhagamuu kiyya nama mirkaneessi. Mallattoo mul'isaa mana keessa. Ee, hin dhagama jedhan. Bareeda. Gaafilee gara shaniitti dhiyaatee of shakkaa garuu immoo haguma dhagaye irraa waa jechuu yaada. Yoo isin hubatiin jaalli kiyya irra deebitee akka qubana qabaachistu hin dhaammachuu barbaada. Gaafii jalqabaa haalli baha Afrikaadhaa qabsoo uummata keenyaatii fi hagam mijataadha, haalli maaltu uumamaa jira, walumaa gala siyaasa gaanfa Afrikaa kan ilaallatu na fakkaata gaafiin jalqabaa yoo dogoggoruu baadhe. Egaa gaanfa Afrikaa keessatti hundi keenya akka agarru rakkoolee gurguddoo gufuu ta'anii fi hireelee qabsoo milkeessan bakka wal biratti deemaa jiranii jennee amanna. Haalli ulfaataan naannoo kana jiru hundi keenya akka yaadannu naannoon gaanfa Afrikaa kun bahaara diimaa kanaa fi Hinda Ocean kan jedhan kanaa wajji wal qabatee sarara daldalaa fi tiraanspoortii addunyaa ta'urraa dura irraa jalqabee jechuudha bakka humnoonni gurguddoon itti humna ofii itti wal agarsiisanii kun faayidaa diinagdee argachuudhaa fi tarsiimoo lafa akka tarsiimootitti ilaalamu. Yeroo baay'ee fedha kanarraa ka'amee biyyoota fi mootummoota naannoo kana jiran namuu gara ofii hiriirfachuudhaa fi tattaaffii godhamu keessatti rakkooleen gurguddaan akka uumamaa seenaa keessatti as ga'e hundi kennan beenna. Egaa uummanni kennallee qubsumaan naannoo kana keessatti uummata jiru ta'uun dhiibbaan addunyaarraa bal'inaan naannoo kanarratti dhufu hundumtuu uummata kennallee ka tuqu ta'uu isaa yeroo garaagaraa argaa jirra. Har'allee tuttuqaan kun mul'achaa jiraachuun ifaa jechuudha. Kanatti gargaaramee humni garaagaraa jechuudha bifa garaagaraatiin ajandaa garaagaraa kaasee naannoo kanarratti sochii godha. Sochiin kun immoo tokko tokko suduudhaan mootummootaan ka deeggaramantu jira, tokko tokko immoo dhoksaadhaan ka deemutu jira. Karaa biraatiin immoo uummanni naannoo kana jiru hundumtu jechuudha mirga ofiitiif qabsoo godhuun dhugaa lafarra jiru. Waan lamaan kana wal madaalchisanii akkaataa ittiin qabsoo ofii galmaan ga'uu ittiin danda'an sirriitti xiinxalanii deemuu nama gaafata. Akkanumatti ol ka'anii mirga qabnaa gabroomnee jirraa jedhanii naannoo akka fedhanitti ajandaa qabatanii qofaa fi itti milkaa'anii miti. Kuni beekamaadha jechuudha. Salphumatti naannoo kana hubachuudhaa fi hariiroo mootummoonni naannoo kana jiran waliin qaban, uummattoonni naannoo kana waliin jiran waliin qaban, humnoonni addunyaadhaa naannoo kanarratti fedha qabanirraa hariiroon isaan irratti walii galanii fi irratti wal dura dhaabbatan maaliidhaa jedhanii kana bilchinaan qorachuu nama barbaachisaa jechuudha. Rakkoonni amma kaasaa jiru kunniin bifa garagaraatiin deemee deemee qabsoo irratti dhiibbaa godhuun isaa durullee ture, har'allee sanumatti jiraa jechuudha. Wanti jijjiirame yeroo jiraatee erga waraana qabbanaa jedhan eegalame asi hidhannoodhaan yookiin humnaan mootummoonni mootummaa biraa of jalaansuudhaaf yookiin cabsuudhaaf tattaafatan jiraachuu baatus, bakka bu'oota ofii mootummaa keessatti bakka qabsiisuudhaan yookaan bifa garagaraatiin fedha isaaniitiif humnoota dhaabbatan naannoo kanarratti akka humna godhatan, humna horatan taasisuudhaan sochiin godhamu yeroo gara yerootitti lolaan alatti mul'achaa ture kana dura. Ammas bifuma saniin itti fufaa jiraa jennee laallaa jechuudha. Naannoo kanaani keessa keessa wal dhabbiin jiraatu malee humni suduudaan ammatti naannoo kanarratti wal dhabbii guddaa uumee, kaampii garaagaraa uumee deemaa jiru ammaaf hin jiru. Mallattooleen babal'aan garuu mul'achaa jiraachuu ka addunyaan hundi quba qabanii fi hubachaa jiran na fakkaata. Egaa kuni faayidaa inni uummata keenyaaf qabu, qabsoo keenyaaf qabu sirriitti xiinxaluu barbaachisaa jechuudha. Sirriitti ilaaluu feesisa. Dhaabni keenyallee waan kana jala bu'ee yeroo garaagaraa wantoota tatta'an naannoo kanatti tatta'aa jira hunda laalaa jira. Walitti wal dhabiinsa mootummaa fi uummattoota gidduu jiruu fi fedha biyyoota guddatanii fi uummata gidduu jiru yoo wal bira qabnee ilaalle addaan fagoodha. Addaan fagoon kun immoo fedha ofii ari'uu malee, diinagdee saamuudhaa fi bakka bu'oota naannoo garaagaraatti tolfatanii fiiguu malee, qabeenyi isaan saamuu deeman kun ka uummata, ka Rabbi uummata kanaaf kenne jechuun danda'ama. Maaliif? Uummata kana irratti uume, eenyuun durayyuu abbaan qabeenya kanaa uummata kana. Kanaaf mootummoonni gubbaa jiranis tokko tokko qabeenya kana dabarsanii kennuudhaan ittiin aangoo ofii bitachaa jiru. Ergamtummaadhaan humnoota gurguddoo akkasii kanaaf ergamtuu ta'anii fedha isaanii tiksuudhaan ofiillee aangoo ofii, fedha ofii jalaan tikfachuudhaaf akka mala qabsootitti naannoo itti dhimma bahamaa jiru. Amma naannoo kanatti ergamtummaa irratti wal dhabuun mul'achaa jira jechuudha mootummoota ollaa kana jiran irratti. Hagam eenyutu maal irraa argataa, maal immoo itti hongaa jira ka jedhu kana hunda laaluu feessaa jechuudha. Kanaaf humnoonni kun wallolli isaan godhan aangoorra turuuf, diinagdee saamuuf giddu galeessa ka godhate waan ta'eef, fedha uummanni naannoo kana jiru barbaaduun alaa jechuudha kalachiitu jecha gabaabaadhaan yoo ibsamu. Kun immoo uummanni kun abbaa fedhe irraayyuu dhiibbaan fedhe haa jiraatu, mirga ofiitii fi abbaa biyyummaa ofiitiif hojjechuudhaaf qabsaa'u irraa uummata kana ka duubatti deebisuu miti. Yeroodhaaf waan ulfaatu fakkaachuu mala. Wanti kun immoo humnaan deemamaa jira waan ta'eef, humni uummataa kun immoo gaafa fedha lamaan kanaa sirriitti hubatee fedha ofiitiif dhaabbachuu jalqabe haalli jijjiiramaa jennee abdanna. Maaliif? Uummanni akka uummataatitti fedha ofiitiif yoo dhaabbate, dirqamni jiru fedha ofii kabachiisuudhaaf uummata kana wajjin dhaabbachuu, uummata kana waan inni jedhu dhageeffachuu barbaachisaa jechuudha. Jecha gabaabaadhaan humna ta'utu murteessaadha. Kaachirraa hafee gaanfa Afrikaa kanatti qabsoon godhamuu hin danda'amu haalli nama jechisiisu guddaa waan jiru irratti hin fakkaatu. Akkaataa qabsoo itti gaggeessanii fi mala qabsoo itti gaggeessantu akka duriitii miti. Kana sirriitti beekanii haala naannoo kanatti uumamaa jiru dhimma itti ba'an naannoo kanarraa illee milkaa'uun akka danda'amu. Naannoon kun kophaatti kan laallamu duwwaa osoo hin taane siyaasa addunyaarra jiru keessaa qaama tokko waan ta'eef kana bifa kanaan laaluu barbaachisaa jechuudha. Gaafiin lammaffaan ka'ee ibsa itti aantuu ministeera dhimma alaa USA kennite na fakkaataa ka'umsa godhate. Kunillee karaa nagaa barbaannaa, humnaan sochii godhamu tokko iyyuu hin deeggarru jechuudha. Dabartee humnoota qabsoo mirga uummata isaaniitiif qabsaan hedduu walitti qabaniiti kan mootummaa wayyaaneedhaan keessattuu shororkeessaadha jedhaman akka isaan illee hin deeggarre ibsitee jirti. Egaa waan nama raajaati ibsi kenname suni. Maaliif, dhugaa dubbachuudhaaf, kan namni asirra jirullee beennu, bakka fedhii humnoota guddatanii jirutti ofiiyyuu hidhachiisanii, ofiiyyuu loojistika dhiyeessanii, ofiiyyuu nama ramadanii duulaa jiru. Kun waan addunyaarraa dhokatee miti. Yoo akkas ta'e, biyya biraa keessatti humna ijaaruun, hidhannoo kennuun karaa nagaatiin ala sirrii miti jechuudha, loojikii ittaantuun ministeeraa dhiyeessite yoo ta'e. Karaa biraatiin kana hojjetu. Karaa biraatiin immoo yoo intarestii naannoo kanaa mootummaa wayyaanee kanatu yeroodhaaf nu tiksaa, nu ergamaa jedhamanii amanan immoo, mootummaa wayyaanee kana gammachiisuudhaaf waan akkasii haasa'ama. Kun jecha dippiloomaasiitii jechuudha. Maaliif, gararraa itti amanamuu miti. Garuu immoo mootummaa wayyaanee illee propoogaandaa yeroo barbaada. Mootummaa guddaa kana keessa hangaan akkasii kun nuti ebaluunfaa ebaluunfaa hin deeggarru, qabsoo karaa hidhannooti hin deemu hin deeggarru, biran dhaabbannu, mootummaa kana wajjin dhaabbannaa yoo jedhan, wayyaaneedhaaf dhiibbaa isiin biyya keessatti geggeessaa jirtu kana akka karaa sirriitirra jirtu namni akka hubatee sodaatee, edaa uummanni mootummaan addunyaa guddaanuu isaan deeggaraa, edaa karaa isaanii hordofaa jedhanii akka uummanni qabsoo ofiitirraa abdii kutatu dhimma itti bahuudhaaf wayyaaneen kana gooti. Tokko kana sababni. Karaa biraatiin wayyaaneen akka amma laallutti bakka hundatti heerumaati of tursuu deemaa jirti. Keessattuu immoo Chaayinaa wajjin hariiroon isiin biyya san keessatti uummattee jirtu hundi keenya ka beennu. Investimentii gurguddaa Chaayinaan biyya san keessa gaggeessiti. Hariiroo akka mootummaa duwwaa odoo hin taane, keessa gadi bu'anii akka paartiititti, akka IPRDFitti hariiroo paartii biyya sanii wajjin uummatanii jiru. Kun immoo fedha biyya guddoon tuni naannoo bahaa kanarraa qabdu wajji ka walitti bu'u waan ta'eef, haga danda'ame wayyaanee sossobuudhaan kaampii isaan akka isiin itti galtu hin barbaanne kanarraa fageessuudhaaf mala deemu. Kana nama hundi beekaa jechuudha. Haasofni godhame sun haasawa onni irraa dhugatti ta'e osoo hin taane, haasawa ejjennoo mootummaa isaaniitu ibsuyyuu miti. Mootummaan biyya USAdha ibsa damee alaatiin yeroo garaagaraa kennaa ture. Qabaa mirga namaa mootummaan Itoophiyaa ittiin himatamu keessaa gabaasni guddaan dhaabilee mirga dhala namaatitti aanee addunyaa kanatti beekamu biyya kanaan bahu, yeroo kamiyyuu mirgi dhala namaa kabajamaa hin jiru, diimokiraasiin biyya sanitti dagaagaa hin jiru, qaamni seeraa walabaa miti, waraannii fi tikii meeshaa mootummaati malee ka biyya tiksuu miti, waliigala biyyattii san keessatti hirmaannaan diinagdee siyaasaa sirrii ta'e hin jiru jedhaniiti yeroo garaagaraa ibsa ofii waraqaa barreessanii facaasan yeroo garaagaraa irra baasaa turanii. Tarii namni amma kana ibse kuni yookiin kanan beeku yookiin immoo odoo beeku fedhareef kaasisanii fi siyaasaaf jecha jedhan jedhe fudha. Kuni dhugaadhaa jenneellee akka jarmaatitti ka baay'ee gurra kenninuu fi amannus miti. Tokko kana dhugaa jiru. Lammaffaa, deeggarsaan mormiin ka dhufu humna jala deema yeroo hunda. Ammatti tarii mootummaa wayyaanee dhaabni hidhannoonis ta'e karaa nagaatiin challenge godhu ka isaan amananii isa kanatu isaanirra nuuf filatamaadha jedhanii laalan arguu dhaburraayi dhimma kanaafillee haasa'uu fi dhiibbaman ta'a. San isaantu beeka sababa irraa ka'anii. Walumaa gala wanti jedhame kuni waan qabatamaa biyya san keessatti deemu ka isaan dhugatti amananii miti. Maaliif ibsa akkasii akka itti aantuun ministeera sun kennite isimaa fi mootummaa isaaniitti beekaa jechuu barbaada. Hubannoon asirra qabaatamuu qabu humnaan mirga ofii kabachiisuun mirga kun mirga uumamaati. Maaliif karaa nagaatiin mirga ofii argachuun eegan danda'amini ajjeefamaa jiraadhu, saamamaa jiraadhu, biyyarraa baqachaa asii biyya keetti fi diinagdee kee nama si gabroonfateef dhiisii seerri jedhu hin jiru jechuudha. Uumamaanis hin jiru, seera ilma namaa keessa illee hin jiru. Kana kabachiisuun karaa nagaatiin bakka itti dadhabametti humnaan nama humnaan nama gabroonfate humnaan dura dhaabbachuun mirga uumamaati jechuudha. Kanaaf mirga uumamaa kana mormanii ibsa akkasii kennuun onni irraa osoo hin taane siyaasa yerootiif jennee laallaa akka dhaabaatittis akka dhuunfaatittis kana jechuu barbaadaa jechuudha. Karaa biraa dhimma qabsoorraa haharca'uu kan ilaallatu kun ajandaa yeroo baay'ee irratti haasofne. Maaliif namni qabsoorraa faca'a akka jedhu irratti yeroo baay'ee haasofnee jirra. Amma asirratti guddaa wanti ani ibsullee baay'ee jiru. Ani namni qabsoorra taa'ullee mirga qaba. Qabsootti hirmaachuullee mirga qaba. Kuni kabajamaadha jechuudha. Garuu immoo qabsoo namni yoo dhiisu sababa garaagaraa himataati qabsoo dhiisa. Qabsoo dhiisu raafa laka ta'u karaa itti amananii fi yaada itti amananiif qabsaa'utu karaadha jedhee amanaani. Yeroo baay'ee Oromoo keessatti wanti agarru, ispeeshaalii haala kanatti wanti agarru akka waan namaaf qabsaa'anii mufachuutu jira. Maqaa namaa, maqaa nama dhuunfaa yookiin maqaa nama murnaa kaasanii balaaleffatanii kanaaf sababa qaama biraa himatanii nama biraa himatanii faca'utu jira. Kun bu'uuraan dogoggoraa jedhee amanaani. Maaliif namni qabsoorraa nama dhorkuu danda'us hin jiru. Namni qabsoo hayyamaanillee nama hayyamu hin jiru. Oromoon kamuu qabsaa'uudhaaf mirga qaba. Bakka itti qabsaa'uu danda'uu fi yaadni inni jalatti qabsaa'uu danda'u isumatu beekaa jechuudha. Kanaaf kana filachuu dhiisanii yoo manatti galan ka gaafatamuu qabu warruma manatti galee jedhee amanaa jechuudha hangama kiyyaani. Kaachirraa hafe rakkoo tokko jira. Haga ammaa muuxannoo agarre keessa gadaa tokko biyya ka bulchu dafqaan bulaadhaa jedhameeti qabsoo keessatti yeroo tokko dafqaan bulaan kuni egaa namni ka ilaalcha dafqaan bulaa qabuu fi inni dafqaan bulaa ta'e soo dandeettii qabaate isa kamtu hoogganaa mormii jedhutu ture. Yaadadha namni tokko warshaa keessa hojjetaa ture. Warshaan suni bakka muka itti baqasan keessa hojjetaa ture. Yeroo dafqaan bulatu qabsoo hoogganaa jedhamu hundi keessan bu'aa anatu dafqaan bulaadhaa anatu hoggana ta'uu qabaa jedhe yeroo itti akka seenaatti yaadadhu qabaa jechuudha. Kan hundi kaasuuf maali? Mooraa qabsoo kana keessatti dhugaa akkamitti hoggana ta'ama? Akkamitti nama hogganuun danda'ama? Jedhamee osoo hin laalin tokko tokko hogganuma ta'uudhaaf kan dhufutu jira. Uf bakka biraatitti yaadee bakka biraa of kaa'ee hoggana ta'uu immoo yoo miseensa biratti fudhatama dhabe yookiin nama maqaa balleessaa yookiin jarmaa maqaa balleessaa yookiin sababa wayii fudhatee deemaa jechuudha. Yookiin immoo maqaa biraa jarmaa fi dhaabatti maxxansaa deemaa jechuudha. Kun akka aadaatitti baratamaa jira. Namni qabsootti dhufu nama hoogganuuf osoo hin taane kan inni qabsootti dhufu yaada ofiitiif qabsaa'uuf dhufa. Hoogganummaatti dhufuuni yoo miseensi qabsootti jiru suni amantaa guutuu irraa horatee amantaa irra bulchee hoggana godhee isa fudha isa filate yeroo sani qabsoo hoogganuu danda'a jechuudha. Achirraa yoo haa tokkoomnu jedhamu yoo haa walitti dhufnu jedhamu dursa kanamaa dhufu qabsaa'uu osoo hin taane yeroo walitti dhufan bakka ofii aangoo itti qabatan yookiin immoo bakka ofii of kaayan Sammuu keessa kaayataniiti waa tokko haasaa waan ta'eef yeroo walitti dhufan ajandaan guddaan qabsoo dhimma qabsoo uummataa ta'uu jechuudha. Eenyu eessa ta'a, eenyu maal qabataa ka jedhu irratti yeroon gubataa jechuudha. Yeroo qabsoo kana keessatti wanta agarre tokko jechuudha. Namni akka kana keessaa ba'ee gaafatamni qabsoo keessa akka dhufu hayyama miseensaatiin, ani immoo kan qabsoo kanatti dhufu wareegama narraa eegamu akkuma nama tokkootitti bahuudhaaf, saba kiyyaaf, kaayyoo kiyyaaf bahuudhaaf qabsoo kana makamaa jedhee kanarraa of fageessee yoo dhufini miseensi amantaa namarratti gatuu hin danda'u. Kuni rakkina tokkoomuu keessatti faca'uu keessatti haga ammaa qabsoo kana keessatti agarree jechuudha. Tokko tokko immoo daangaa tolfatee bakka itti galu maxxanee achirraa asii kan namni akka itti hin dhiyaanne, namni akka itti qabsootti isaa wajjin makamne ofirraa faccisus hin jiru jechuu miti. Kun beekamaadha jechuudha. Walumaa gala rakkoon guddaan mataa mataa namaa bira jira jedhee amanaa jechuudha. Mataa mataa namaa bira jira yoo jedhu rakkoo qabsoo keessa jiru qabsoo keessa jiraachuudhaan furaa deemama malee qabsoorraa faca'aa, qabsoorraa fagaachaa wanti furamu hin jiru jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee quba namatti qabna, jarmootatti qabna, garuu immoo ofitti qabutu karaa na fakkaata. Maaliif yaada ofiitiif qabsaa'utu nama baasaa, bakka itti qabsaa'annu ofii filachuutu nama baasaa, achirraa hafe namni nama hafeerus ta'ee qabsootti hafeeramu waan jiru irratti hin fakkaatu. Kana bifuma kanaan hubachuun gaariidha jedhee amanaa jechuudha. Gamtaanis kanaan mirkaanaa gamtaa Oromoo Oromoo jennu Oromoo keessa fedha garagaraatu jira. Akka namaatitti illee, akka murnaatitti illee, akka hawaasaatitti illee fedhatu jira jechuudha. Fedhi kun immoo waan nuti hawwinu kana daddabnee akka agarreet gufuus ta'a, karaa biraatiin immoo miidhaa inni fidu yoo hin hubatin nama biraati irratti illee dhiibbaa fiduu danda'a jechuudha. Kanaaf faaruu qofaan tokkummaa waan dhufu natti hin fakkaatu. Hawwuu qofaan tokkummaa waan dhufu natti hin fakkaatu. Tokkummaan dhufu yeroo baay'ee akkuma jennu kaayyoo ofiitti amanan, jarmaa ofii na fakkaata jedhanii itti amanan wajjin yookiin immoo ofii jarmaa tolfatanii jechuudha. Gaafii uummata Oromoo deebisuudhaaf dhugatti socho'uu yoo danda'ame jarmaa biraatirraa adda ta'anii, adda ta'uun maqaa baafachuu miti. Gaafii jarmeenni biraa hin kaasin, gaafii uummata Oromoo humni biraa deebisuu dadhabe deebisuudhaaf yoo dhugatti uumame malee anillee hayyu tureedha jedhanii asii achi deemaa waraqaa barreessuun asii achi deemanii bakka garagaraatti fakkeessuma jechuudhaa fi tapha ijoollee taphachaa ooluun waan gatii qabu natti hin fakkaatu jechuudha. Kanallee ilaallee hayyu turee Oromoodhaa 4 5 ta'ee maaloo ta'ee ka jennu kuni bu'uuraan isaan madaaluu qabna. Waan isaan ofiin jedhaniif otoo hin taane wanta isaan akkas ta'aniif sirriitti beekanii wanta isaanii namni gurra kennuuf yoo dide hojii ijoollee hojii daa'imaa ta'uu ifatti afaan banatee yoo itti hime wal beekuudhaan yoo harkifamuu baate, faayidaadhaan yoo harkifamuu baate, jibbaan isaa yoo nama biraa waan jibbanii fi waan akkasii hafarsuu yookiin immoo intirestii addaa qabaachuudhaan ka barbaade kan cabsuu barbaadan cabsuudhaa fi akka hireetitti nama gargaaramuu akka tooftaatitti kan laallamne ta'e dhugaa wanti akkasii Oromoo keessatti biqiluu hin danda'u jedhee abdadha. Kanaaf ani 5 6 ta'uu dhaabaatiin miti, rakkoo miti kun hangama kiyya. Abbaan fedhe kaayyoo fedhe jalatti qabsaa jarmaa ta'ee deemaa yoo jedhe mirga qaba. Garuu immoo eenyutu dhugaadhaaf hakaan gaafii uummata isaa kaasee jarmaa ta'e eenyutu qabsootti jira. Moo miiruma ofiitiin yookiin fedha ofiitiin yookiin aangoo ofiitiin yookiin ergama biraatiin jechuudha. Bifa kanaan uummata qabsoorraa addaan facaasuudhaaf, babbaqasuudhaaf, namni akka tokko oomne gochuudhaaf deemaa jedhanii madaaluun warra namoota kanaan ala jiruuti jechuudha. Hawaasni keenya guutuun akkasitti nama laaluu qabaa, namnis madaalamuu qabaa. Achirraa yoo walitti akka Oromootitti hundi keenya lakkoofsaan, lakkoofsaan miti dubbiin jedhana. Lakkoofsaan yoo barbaanne yoo oofne walitti fiduu hin dandeenyu. Walitti illee oofuu waan danda'amu natti hin fakkaatu. Odoolee oofuu hin danda'ame tattaaffii haga ammaa godhamaa ture hedduun bu'a qabeessa ta'aa ture. Garuu kanarra ofii gara ofii nama fakkaatu gara itti amanan Deemuudhaani kaabullee akka gara ofii isaa laallatuuf inni itti amanu deemu hawachuun danda'amaa jechuudha. Kachirraa fi mariidhaa fi waan garaagaraatiin waan guddaa ta'u natti hin fakkaatu kana bifa kanaan laaluun barbaachisaadha jedhee amana. Kachirraa fi kaayyoo ganamaa maaloon jiru dhaga'ee ture jettanii jedhanii nuti ganama galgalaa kaayyoo guyyaa kaayyoo waarii fi zaa boodaa ka jedhamu obboleessa keenya haasa'uma namaatirraa dhageenya malee waan akkasiitirraa waan quba qabnus hin qabnu. Nuti kaayyoo dhaaba keenya ifatti lafa keenya jirra. Kaayyoon keenya biyya teenya argachuu, Oromoo hangessu, kun ganama moo galgala moo waaree keessa ramadamaa hin beeku. Akka namni itti kaayyoo ganamaa jedhu naan galle. Egaa Oromootu gabroomee Oromiyaatu cabee kanaaf uummata keenya hangessuu qabna, uummanni keenya bilisoomuu qaba, biyyi teenya bilisoomuu qabdi. Kan cabsee dhufaa darbaa sirna Habasharraa biyya sanitti fe'ame kan ammoo karaa humnaatiin cabsuu dandeenya malee kadhaadhaan karaa nagaatiin hin dandeenyu. Kanaaf qabsaa'uu qabnaa jenneeti nuti jalqabarraa qabsootti jirru. Kanaaf kaayyoo ganamaatiif kaayyoo galgalaa jedhanii kan addaan qoodan maal akka jechuu barbaadan baay'ee naa galuu baatullee xiqqoo haasawa ijoolleen nama harkaa ta'a. Waan kana biraa deemu namoonni waan kun akka hafarfamu barbaadan sababa mataa ofii qabanii maaliifi waa hunda hallanyaa keenya jedhanii amanu. Nuti abbaadhaa qabsoo Oromoo tanaan nuun achi yoo nuti hin eebbisin yoo nuti hin tufiniif wanti isaanii ta'u hin jiru jedhanii warra of gowwoomsantu jira. San isaanii wajji haasa'uu hin barbaannu. Oromoon hunduu qixaa, Oromoon hunduu Oromoodhaa. Amantaa fedhe haa qabaatu, bakka fedhe haa dhalatu, laga fedhe haa dhufu. Namni Oromoo keessatti guddisaa fi ilma cinaachaa ta'uu danda'u tokkollee hin jiru. Hunduu ilma Oromooti, Oromoodhaa, Oromoodhaaf qabsaa jennee amanna. Kachirraa fi bifa saniin laallamuu waan qabu na fakkaata. Kaayyoon keenya ifaa jechuudha. Abbaan fedhe ka galgalaa ka ganamaatitti haramadu nuti kan jechaa jirru biyya keenya bilisaan uummata keenyaaf faayidaa kennitu. Uummanni Oromoodhaa uummata ofii dhimma ofii murteeffatu. Kan namni murteessuuf otoo hin taane kan ofii ofii murteeffatu, ofii of bulchu, ka abbaa biyyaa ta'u, ka diinagdee ofiitti irra ajaju, ka siyaasa ofii dhuunfatu. Haga ammaa kanatti dhoorgamee uummanni keenya kana argachuu qabaa jennee qabsaa'aa jirra. Kaleellee kanuma jenne, har'allee kanuma jechaa jirra, borullee kanuma jennaa jechuudha. Bifa fedheen haa ibsamu namni Oromoo humneessuudhaaf, Oromoo bilisoomsuudhaaf, Oromoo fi Oromiyaa bilisoomsuudhaaf hin qabsoofne waan jiru natti hin fakkaatu. Kanaaf nuti gama keenyaan ebalu kaayyoo galgala qaba, ebalu kaayyoo ganama qaba jennee karaa manni hin qabnu. Deebii akkasiitiif illee baay'ee waan rakkan natti hin fakkaatu. Ka sababa godhatanii dhiyeessan ibsa jaalabbaa malaati. Jaalabbaa malaa kan jedhe akka itti ibsame kanaa miti. Akkanatti illee hin ibsine. Inni kan jedhe hariiroo humnoota diina saniin mormaa jiran wajjin hariiroo dhaabni kun duraan sadarkaa wal hubannaatitti. Ammallee namni kan dogoggoraa jiru dhaabni keenya dhaaba tokko wajjinuu jechuudha. Hariiroo mallattaa'e ka sadarkaa jarmaa tokko ta'uu yookiin immoo adda ta'uu yookiin immoo tumsa ta'uu dhaaba tokko wajjinuu qabaatee illee hin turre qabaachaa illee hin jiru ammallee jechuudha. Kana namni ofumaa akkuma fedhetti fuudhee jarmaa keenyatti akka dhoqqeedhaa faale malee jarmeenni keenya achi hin jiru. Jarmaa keenya beekuu barbaachisaa jechuudha. Waan jarmeenni keenya humna qabaachaa turre sirriitti beekuu nama barbaachisaa. Nuti kan jenne abbaa fedheyyuu haa ta'u diina sirriitti namni akka darbatu wajjin haa darbannu irra walii gallee jechuudha. Lammaffaa uummanni biyya sanii Oromoo uummata Oromoollee dabalatee jechuudha. Hiree ofii mirga ofii waan ofii barbaadu akka murteeffatu nuti odoo irratti hin fe'in jechuudha. Humnaan odoo irratti hin fe'in kabiraallee akkuma uummata Oromootitti fedha ofii sagalee ofiitiin akka murteeffatu irratti wal haa gallu irratti wal haa hubannu jennee Kana odoo wayyaanee ni fudhatte kana wayyaanee wajjin sirra wal hubannaa jechuudha. Wayyaanee mirga kana dhiitte waan ta'eef kan irraa baasuuf deemnu illee isiidha waan ta'eef ammatti rakkoodha. Kanaaf nuti nama kana yaadu wajjin deemnaa wajjin diinarra dhakaa darbannaa jenne kuni wal hubannaadha malee waliigaltee miti jechuudha. Waliigalanii tokko ta'anii waliin qabsaanoo jedhamu yookiin adda taatee yookiin miseensa tumsaa taatee yookiin bifa garaatiin gara garaatiin jechuun caasaa waliin nama hidhu tokko jala jiraatte hoggana tokko jalatti akkasitti deemu yoo jiraate akkas namaan jedhanii jechuudha. Jarmaa keenya garuu warroonni maqaa xureessuu barbaadan maqaa balleessuu barbaadan wal makaanii waan nuti humnoota wayyaan irra dhakaa darbanna jedhan wajjin waliin haa darbannu jenne san hiikkaa biraa kennaniif kan haasaa turani. Kana dameena jaalaa kenna haasa'ee jaalli jettan dogoggorteen dhageeffanne tokko kana jala muruu barbaadaa jechuudha. Humnoonni nu gaafsanii waan kana irratti wal hubanneeni har'a gara dhaaba biraatitti uf jijjiiranii jiru. Dhaabni nu gaafsanii waan kana wajjin haasofne maqaa jarmaa biraatiin waliin makamee maqaa haaraa biraa baafatanii jiru. Kanaaf yeroodhaaf sadarkaa kanarra jiru isaanii kun immoo mirga isaaniiti. Maaliif nu jarmaa tokko hin taane isaan to'achuu hin dandeenyu nu to'achuu hin danda'anii durullee karatti walii haasawaa turre diinarratti walaa gargaarruudha. Borullee wal gargaarra diinarratti hojjetame wal gargaarraa jechuudha. Homaa homaa rakkoon hin jiru. Bilisummaa jarmaa keenyaa tikfannee kan uummata keenyaa tikfannee diina dhagaa darbachuu qofarratti hojii hojjenna namni yeroo jiraata hojii hojjenna rakkoota kan qabnu isaan qofaa miti. Dhaabilee Oromoolee sadarkaa kanatti onnatanii dhufuu danda'an yoo jiraatan abbaa kamuu hojii hojjenna. Dur ijannoon keenya jalqabarraa isuma kanaa har'allee isuma kanaa kalees borullee isuma kana ta'a jechuudha. Kanaaf hubannoo dogoggoraatirraa ka'ame waan ta'eef bifa kanaan akka hubatamu barbaadaa gama kiyyaan gaafilee yoo irraanfachuu barbaada dadhabe. Ila bakka gaafii akka gaafii deebiftanii isin yaadachiisu xiqqoo haalli baha Afrikaa jiru qabsoo Oromoo irratti dhiibbaan fidu jira ka jedhutu jira barruun barreeffatanii gaafi mareef gaafatan keessai ka biraa immoo goottan qabsoo sabaatiif jedhanii manaa bahanii warra amma lubbuun jiru gamteessuu irratti yaada maal qabduu ka jedhu tanuma kaan akka gaarii deebiftanii jirtanii hedduu galatooma. Lachurrattuu jedhee jira tarii hin dhagamne ta'a malee. Anumatu dhagayin ta'a manni dhagayee ta'a yes jedhanii jiran dhagayanii jiran hayyee maayikii gara manaa deebisa dhageeffatanii jiran galatooma. Tole sagaleen kiyya jiraa dhiiroo jiraa sagaleen kiyya isin bira yoo jiraate mallattoon itti agarsiisa. Okay, galatooma fayyaa ta'a. Egaa hayyi duree adda bilisummaa Oromoo Jaal Jeneraal Kamaal Galchuu ibsa bal'aa nuu kennaa jirtuuf hedduu hedduu nu galatoomi jenna. Egaa mannis gammachuu guddaadhaan isin dhaggeeffachaa jira. Gammachuu isaatis immoo haala adda addaatiin agarsiisaa jira. Abaaboo darbuudhaan mallattoo kabajaa guddaa agarsiisuudhaan waan akkasiitiin ibsaa jira. Kanaafuu hedduu galatoomaa jenna. Egaa gaaffii itti fufnaa warri gaaffii qabdan ammas nama sadiin barbaada. Namni sadi warri gaaffii qabdan gaaffii tokko tokko warri qabdan okay abdii sabaa gaaffii qaba tokko lammaffaa okay namni biraa hoo abdii sabaa gaaffii qabda gaaffii tokko tokko dabarsitu yoo baay'ate lama daqiiqaa lama keessatti odoon dheeressin jechuudha. Maaliif isaan biraa dafeet isaanitti galgalaa akka ta'e nu biraas miti hin dadhabu sanis immoo laalaa deemuu qabna jechuu barbaade kanan. Galatoomii abdii kiyya. Namni bira jira namni gaaffii qabu. Namni biraa namni gaaffii qabu jira. Gaaffii qabsoo tana hin ijaarti jechaan wal tuttuquudha odoo hin ta'in gaaffii okay yoom laataan gaaffii qabda yoom laatadha. Freedom for all nama sadi fudhadheera. Abdii sabaa yoom laataa Freedom for All. Jarri kaan immoo qabadhaatii booda dhufna. Tartiiban akkuma nama si waametti gaaffii keessan dhiyeessa. Abdii Sabaa yoom laataa gaaffii no sorry irran deebi'a. Abdii Sabaa, yoom laataa, Freedom for All. Galatuma fayyaa ta'a. Gaaffii keessan tartiiban dhiyeeffadhaa. Mic free. Mee dhaga'amaa dhiiroo? Dhaga'amaa? Dhaga'amaa? Akkasi ani wallaahi gaafii hin qabu. Wallaahi gaafii hin qabu beektaa. Ammoo umrii barakaa, umrii fayyaa hayyuu kiyya Jeneraal Kamaal Galchuutiif Rabbi umrii barakaa Rabbi haa kennuuf jeetii an galatoonfadhaa beektaa. Maaliif jennaan, bara 2008 silaa jijjiiramni kun dhufuu baate akkuma gabraa tumamneetuma gartee 50 jeene 70 booji'een irraa kan Rabbi nu baase hayya durii Adda Bilisummaa Oromoodhaa Jeneraal Kamaal Galchuuti. Kana waa takka illee dhooysaa hin qabu. Akka nam tokkootti ittiin dubbadhaa beekan sodaa tokko malee. Jeeni jeeni dhale ilma Waaqoo Guutuutiif ilma Jaarraa Abbaa Gadaa dhale kana silaa Rabbi naa fiduu baate akkanumatti umrii tiyya ukkaamameetuma gartee ajjeefnee 70 akkasii akkasii miti. Har'a hayyuun kiyya kun jeneraaloonni gabrummaa irraa bilisummaa ja'anii gartee fanjii Eertiraa kana keessa biyya Itoophiyaa irraa ilaa hanga Eertiraadhaa dabran kana silaa lubbuu isaaniitti illee dabre sabiilii humaatii miti. Dila kana dabranii qabsoo lubbuu isaaniitii kannanii as ga'uun isaanii galata Rabbiiti. Ammoo asiin nu ga'e jaarraa jarri. Hayilu Gonfaatis Rabbi umrii haa Hayilu Gonfaati hayyoonni keenya haa jiraatu. Namoonni du'a ammoo seenaan hin duutu. Akkuma garru kana galata Rabbiiti waan Rabbi nu garsiisu kana numaa agarraa beektaa. Mataan keenya galee miilli keenya hafeellee numa jirti adeeroo. Maal boo maayikii dhiifama kaa. Okay, maayikii qabadhu. Okay, Abdii Sabaa, galatoomi. Dhiifama guddaa, yaada booda bal'inaan kennuu dandeessa. Yaada kee bal'inaan ibsuu dandeessa. Yaadaaf yeroo qabna, homaa rakkoon hin jiru. Amma warri gaaffii qaban isaaniif carraa kennuu barbaanna. Kanaafuu warri gaaffii qabdan tartiiban gaaffii keessan dhiyeeffadha. Dhiifama wajjin inni hin beekne yaaduma isaa kennachuu barbaade. Warri gaaffii qabdan Freedom for All inni lammataa eenyu ture duratti? Yaa Freedom for All fi namni biraa kan gaaffii dhiyeessisaa wajjin namni biraattis jira ture. Okay, Freedom for All, maayikii qabadhu. Qabadhuuti. Yoom laata yaa yoom laata jirta? Yoom laata jirta? Yoom laata jirta? Yoom la okay. Freedom for All itti aaniiti asiin qabattaa jechuudha. Namni biraa please maayikitti hin taalina. Diimaa isinirra kaa'uun xinnoo ishii kabajaaf isin dhiisaa jirra. Isinis immoo akkasumatti jechuun yaadni keenya akka isinii galu jechuu barbaade. Galatoma. Maayikii gadhiisaadha Freedom for All. Okay, coexistence galatoomi. Obbo Kamal Galchuu, galatoma waan dhuftaniifi. Gaafni kiyya tokkodha. Power balanceidha. Amma akka beektanitti Arbanyush Gimbaarii fi Gimboon Sabaatti TPDM walitti ta'aa jira. Isin akka siyaasa uummata Oromootti siyaasaa amma ka jiru divisive natti fakkaatee jira. በአማርኛ ላውራ? Okay፣ ጥሩ። የኔ ጥያቄ ግንቦት 7 አርበኞች ግንባር ወደ አንድነት መጥተዋል ከ TPDM ጋር ተከትሎ ማለት ነው። OLF ስ ያለው OLF በሸኔ በኩል ያለው እንዴት ነው? አንዴ ወደ አንድነት እየመጣችሁ ነው ወይስ አይደለም? ሌላው በተጨማሪም ከነ OLF ኦች ጋር እነዛ power balance መሆን አለበት። ከ ONLF ጋር ለመስራት እየሞከራችሁ ነው? እንደምታውቁት ወያኔ በጣም ትልቅ power ያለው ነው እና የኔ ጥያቄ ነው power balance ኡ እንዴት ነው? ያ power ሲሆን እንዴ lazy እየሆነ ነው የሚመጣው። ከ ONLF ጋር እየሰራችሁ ነው? የኔ ጥያቄ ነው። Mic free። Okay, sagaleen koo dhagahama, sagaleen koo dhagahame takka takka naa kenna. Okay, galatuma. Jalaara kenna obbo Kamal Galchuu baay'ee baay'ee dinqisadha. Takka carraa argadheetiin si waliin dubbachuuf gaafii si gaafachuu kootiif gammachuu hamma hin geenyetu natti dhagahama. Janaarrichi kennaal bootaa laakalee qabsoo bilisummaa ittiin kaate akkuma beekamu jeneraal Jaarraa Gadaa fi akkasuma Waaqoo Guutuu jechuudha. Kaleessa maxxantoonni jechuudha maqaa isaaniitiin qabsoo keenya baay'ee duuba deebisaa turan. Akkuma beekamu ati kaleessa jechuudha garaa kee dooyfateetiin wayyaa diina wayyaanee keessa turtes sabboontota Oromoo jechuudha karaa adda addaatiin waldannaa dhuumtaniitiin shoorri ati taataa ture namoonni hedduu ragaa ba'u. Yoo warra akka agartee kaleessa qabsoo tana qancarsaa turanii malee namoonni dhugaan qabsootti amanan jechuudha. Wanti yeroo sanatti hojjetaa turte wanta agarteettiin hamana jedhamee hin ibsine diina keessa teetteen agarsiisan godhu waan guddaadha. Kunuu nama boonsa. Amma gaafii takkan qaba. Akeekni kee karaa agartee qeerroo bilisummaa Oromootiin walitti hidhatuu irratti nuti qeerroo bilisummaa Oromooti carraa kana laal akka carraatiitti naan argadhe biyyarraayi. Yeroo ammaa hulaan qabsoo ittiin deemnu nu dhibee jira. Faajjefattoonni diinaa maal jedhu? Waa'ee Kamaal yoo dubbatu Kamaal Amaaraan walii galee jira. Leencoon biyya keessa galee jira. Akkaan durriyyeen hattuun maqaa abaa'oo filatteetiin olii galla fadhiitti malee abaa'oo wayituu hin jiru. Dhaabdi teennuma tamoppidiyoo tana tana qabadhaa jedhanii uummata dura ba'anii gaafa isaan dubbatan garaan keenya ibidda baasa. Nuti biyya keessaa karaan ta'e karaa malee ta'e akkatti qaahaa jirru beeyi. Kanaaf karaa kamiin qeerroo bilisummaa Oromoo kana hir'isuu dandeetta kaayyoon tantee amma jedhan warra haaraa kana keessa harka qabdamoo maqaa sitti tuulan tanas adda nuu baase. Mormitti jirra. Janaartichi kenna wanta kana keessa hin galu. Osoo galee warra kaleessa qabsooteen faalanitti akka hidhatteetiin isaan waliin kan booleetiin gala. Gartee warri maqaa kan kee xureessuu barbaadallee kanaan maalummaa kan kee tuqaa jira. Takka adda nuu baafteetiin nuti qabsoo bilisummaa Oromoo si waliin galmaa gahuudhaaf waldeenni qeerroo bilisummaa Oromoo hulaatiin argateen itti socho'aa jira. Har'as ta'ee borus kufnee kufsuudhaaf qophiidha. Yoomiyyuu taanaan yoomiyyuu taan qabsoon akkuma kaateen mataa hidhamte. Boodaan hin beekamte. Janaarti ulfaata kenna yoomiyyuu taanaan jira galatoomi. Hayyee yoom laata hedduu galatoomi. Hedduu hedduu galatoomi yaada keetiifis gaaffii keetiifis. Egaa gaaffii nama dhiyaate gaaffii lama waan ta'eef namni biraa namni gaaffii qabu qabsoo afaanii qabsoo qabda namni gaaffii qabda namni tokko bifilee bifilee jirta bifileen duratti gaaffii qabannaa jirtu ishee hafe natti fakkaata. Okay. Namni biraa namni gaaffii qabu. Namni gaaffii qabu jira. Okay, hin jiru jechuudha. Kanaafuu gaaffii lamaan yaa deebi'anu toltuu xiyya. Gaaffii lamaan yaa deebisanu isa booda gara yaadatitti seennaa jechuudha. Maayikii barbaadde? Okay, leencoo qabadhu. Maayikii sii gadhiisa. Ayyoo koo lakki waan biraati miti nama tokko irra utaaltee abacaan lammaffaarra baase lammaffaarra si garsiise ati arguutti hin turre saniif isa si yaadachiisuu fidu gaaffiilee gara jeeneraalichaan deebisini inni akka gaafatu carraa akka laattuuf jedheeti fayyaa ta'e sanumaaf. Koo na dhageette? Koo na dhageette? Okay, abacaatti fufisiin jedhe egaa kun abacaa jirta abacaa abacaa jirta takka takka mee abacaa jiru jechuun baafate ayyee qaatuma sitti barreessu jira hin argine natti fakkaataati. Tumtu galatoomii jaallannu galatooma gaafiin gaafatame humnoota waliin makamne jedhan ilaalchisee ka'ee dubbiin ijoo waliin makamuu isaanii otoo hin taane humna Oromoo hoo hagam walitti dhufaa jira diinaan loluudhaa fi humna diinaatiin humna gituu uumuudhaa fi karaan akkasii kun gaariin ta'uu ka jedhu ani ija gaariitiin ilaalaa gaaficha sababaan isaatis diina irratti humna guutuu uummataa qindeessanii diina kanaan yoo hin lolini humni faca'an humni hin gamtaa'in haginni diina miidhu xiqqaadhaa kuni faayidaa garaagaraa qabaa ka jedhurraa ijuma gaariidhaan gaafii laallamuu jedhe fudha. Egaa nuti akka jarmaatitti nama sadarkaa sanitti wal dhuunfatee kaayyooma fedheef waa qabsaa'u waan irratti wal amane irratti sadarkaa saniin ka walitti dhufee gaariidha jennee amanna. Maaliif haga diina irratti dhagaa darbatan haa darbatanii san darbachuuf immoo kophaa kophaa ta'urraa wajjin ta'utu irra nuu caalaa jedhanii eega filatanii filannoo isaaniiti jechuudha. Kanaaf filannoon namaa kabajamuu fi qabaa wal amanan jechuudha, wal dhugeeffatan jechuudha, kaayyoo fedhi isaanii tokko jechuudha. Kana waan ta'eef faffaca'urraa walitti dabalamnee hojjennaa jedhanii murteeffatanii kana akka mirga isaaniitti laaluufiin barbaachisaadha. Tokko kana. Lammaffaa hariiroo nuti humnoota amma walitti makamne jedhan kana wajjin tanaan dura qabaachaa turre akkuma reef kaasaa ture waan jarmeenni keenya hin godhin godhee jedhaniiti ololaa fi kijibaan deeggarsa argachuudhaa fi uummata burjaajessuudhaa fi humnoonni jarmaa keenya sana dadhabsiisuudhaa fi akka dhugaan inni deemuun kun uummata bira hin geenne uummanni hubanne gochuudhaa fi isaan facaasanitu nama haguuge. Kachirraa hafe nuti akkuma irra deebi'ee haasawaa jechuudha. Waliigaltee takkallee waliigaltee jechuun beektanii walii mallatteessuudhaan sirnaawee akka jarmaa lamaatitti jechuudha waan waan xumurate yoo jiraate bifa saniin waliigaltee qabu jedhamee ilaalama. Achirra darbeetu isaan amaara galanii yoo jedhani namni keenya yoo amaara jedhanii hin rifata, hin baqata, hin shakka. Kanaaf kana jenneeti akka namni isaanii wajji hariiroo hin godhanne yookiin isaanii wajji hiriirre Oromoo irraa baqachiifnaa jedhanii faashinuma dullachaa dur ittiin nama dhuunfaallee beekuun akkasii kun akkasii jedhanii maqaa itti walii baasaa wal xureessaa deeman faashina dullacha durii hordofaa aadama achirraa maddee jechuudha jarmaa keenyatti illee kafaalame. Kun nu miine jechuu hin dandeenyu. Maaliif bakka jarmeenni keenya hin jirre dalagaa harka jarmeenni keenya keessaa hin qabnetti jarmeenni keenya maqaa hedduutu balleeffamaa ture. Kana warroonni godhan akeeka qabu. Namni baay'een immoo hubannoon ala maqa balleessiif olola namaa kana yookiin warroota jarma ofiin jedhan yookiin murna ofiin jedhan yookiin namoota waan kana facaasan burjaaja'ee akka jiru hin beekna. Nuti garuu akkuma irra deebinee ibsinee diinarra dhakaa nama darbatu jaadhallee borullee dhakaa darbannaa. Kun waan fooyyee hin qabu jechuudha. Kana namni jala muree deemuu qaba. Wayyaanee dadhabsiisuu irratti namni qooda kennu yoo jiraate kaayyoo keenya akkuma jirutti fedhi nuti hawwiin nuti Oromoodhaaf qabnu akkuma jirutti tikfamee nama kana kabajee jechuudha. Otoo kana daangaan darbin dhakaa darbachuu wayyaanee irratti nama walii galuun yoo jiraate borullee dhakaa darbachuu irratti rakkoo kan qabne ta'uu ifatti ibsuu barbaanna. Kachirraa nuti kaleessa walii galtee hin qabnu har'allee walii galteen diigamellee hin jiru. Kana jala muruu qabaa jechuudha namni sirriitti beekuu kan qabu. Isaan walitti makamaniidhaa fi hariiroon keenya kan cite hin jiru. Isaan waliin makamanii baataniifis hariiroon nuti wajjin qabaachaa turrellee akka jarmaatitti hin jiru. Reefu waan isin hin jedhe sanii jechuudha. Diinarratti dhagaa darbannaa wayyaanee dadhabsiisuu irratti tooftaadhaa haga kufu wayyaanee booda immoo uummanni waan ofii fedhu akka murteeffatu walii kabajnaa kana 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 isin hin jedhe humnoota kana duwwaa osoo hin taane har'a aangoo qabateera aangoorra jiru kuni yoo uummanni Oromoodhaa waan fedhu haa murteeffachutti amanaa jedhee ka dhugaadhaan fudhatu taate kanamaa amantee jennee duran dhaabbannu jechuudha. Kana amanuun kee gaariidha garuu immoo akkana akkana akkanatti fedha uummata kanaa hojiitti geennaa jennee walii galuu qabnaa jechuudha. Gaafa kana walii galle uummanni keenya immoo waan isaaf ta'uuf fi barbaadu beeka waan ta'eef hin murteeffataa jennee amannee boonnee haasofna waan ta'eef abbaa kamuu ka sodaannu hin qabnu jechuudha. Kana kana ifatti namni jala muree haasa'uu qaba. Kachirraa kun propoogaandaa warroota Oromoo qabsoorraa baqachiisuudhaaf yoo isaan dhaquu baate bakka ofii isa fakkaatu ofitti amanu deemee akka hin qabsoofne gochuudhaaf manatti qabuu yookiin facaasuudhaaf ta'e jedhanii dalaganirraa dhokkee dhufe kuni kana bifa kanatti namni akka hubatu barbaada. Ka tokkoomuu Oromoodhaa, humna Oromoodhaa, diinaan humna wal dura dhaabbatu jabaa uumuudha. Nu ammallee karaan itti amannu namni taa'ee haasa'uu duwwaan, yaada kennuu duwwaan, oduu akkana ta'e jechuu duwwaan wanti dhufu hin jiru. Dursa ofii isaatii bakka itti amanu, yaada itti amanu, jarma itti amanu biratti qabsaa'uudhaan kuni dhufa. Kaachirraa hafe ta'aniituma Oromoo gamaa gamana akka horii walitti oofuudhaaf namni barbaadoo jiraate yoomiyyuu itti milkaa'uu hin danda'u. Kana muuxannoodhaan hojiidhaan agarree jirra. Rakkoo kana furuudhaa fi karaa hin jiru jennee nu akka jarmaatti kan itti amannu anillee namni kamuu jechuudha. Waan itti amannuuf qabsaa'uu duwwa. Taa'uu odoo hin taane mana galuu odoo hin taane yoo qabsoorraa qooda fudhatan bakka itti amanii fi karaa itti amanii yoo qabsaa'an. Kan murtee kennu uummata deeggarsaan mul'ataa jechuudha kun immoo namni uummata Oromoo biraa deeggarsa hin qabnee fi dadhabaa deeme ofii fedhaa fi gaafii Oromoo hin kaasin waan ta'eef deeggarsa hin arganne ofiinuu badaa deemaa jechuudha. Dadhabaa yeroo tokko miidiyaa qofarra dhagahamee san booda dhabamaa deema ofii isaatii ajandaan isaa ofiin cufamaa deema. Kana gochuu kan danda'amu immoo yoo namni bakka itti amanuu fi yaada itti amanutti qabsaa'uudhaaf biraa deeme malee akka isaan barbaadan kana raasama taa'ee namni tokkummaa tokkummaa waan jedheef tokkummaa Oromoo akka hin dhufne nu yeroo meeqa jala jala muree haasa'aa jirra har'allee kanuma haasofnaa boruufillee karaan kanumaa jennee amannaa jechuudha. Kabraa nuti dargaggoota Oromoodhaa biyya keessa qabsoo godhaa jira wajjin hariiroo jabaa qabna. Har'aa miti jechuudha. Uummata Oromoo biyya keessa qabsoo godhu wajjin hariiroo kan uummachaa jiru. Sochiin kun guddaan biyya keessa jira. Uummata keessaa hojjetama. Uummataan geggeeffama. Achi keessa jira humni kun waan ta'eef maqaa propoogaandaa kijibaa baasnee nuti kan ittiin nama ala jiru dogoggorsuudhaaf hafarsinu hin qabnu. Hin yaadadhaa gaafa dhaabni keenya Afrikaa kibbaatitti sababa kubbaa naannoo sanii geggeeffamu sochii inni godhe humnoonni meeqa baaraganii alaabaa keenya suuraa nama jarmaa kanaa Maxxanfatanii kijiba guddaa addunyaa kanarratti isaan kijibaa turan namni arge har'allee olola biyya keessa sochii godhamu kaasanii itti ololan kana namni amanuu jiraate mirga isaati nuti irraan kaayyanne olola kanarraa fagaatanii garuu karaa qabsoo dhugaadhaa yoo deeman yoo hojjetan waan barbaada hundaa argachuun hin danda'amaa jenneet amanna. Kanaafillee nuti ololaaf otoo hin taane qabsoo keessaa dargaggoon qoonni nu fudhachuu qabu olaanaa ta'uun beekamaadha. Qaama hawaasaa guddaan illee qaama kana qaama kana immoo qabsoorraa qooda fudhachiisuudhaaf nuti haasaa waltajjii kanaan otoo hin taane irratti bu'uureffannee hojjetaa jirru sochii jarmaa kanaallee diina keessa ta'anii warri hojjetaa jiran warri gaggeessaa jiran dargaggoota. Kuni seenaan guyyaa wanti nu hawwineef barbaanne kun galma ga'e Oromoo hundatti ga'efa ta'u ta'a. Kanaaf ololarraa adda baanee hojii hojjechuu qabnaa nama ala kanaa dogoggorsuudhaaf weebsaayitii irratti fotoo maxxansaa ooluun asii achi walitti qaarmanii bifa akkasiitiin propoogaandaa oofuun tarii namni barreessu jireenyi isaa biyya alaati yeroo hunda barreessuudhaaf yeroo qabaachuu mala wanta akkasii kana kan akka tooftaatti fudhatanii akka waan hojiidhaafitti illee laakkaanii hojjechuun danda'ama ta'a. Riyaalitii lafarra jiruun garuu yoo wal namaan simne dhugaa lafarra jiru yoo wal namaan simne booda deemee deemee akkuma reef jaalli kiyya jedhe 70 ajjeefne 90 ajjeefne namni irraa fudhachuu dide tana hundumtuu akkas ta'a. Kun yeroo ofiitti ka ta'u ta'a. Kanarraa fagaatanii hojii hojjechuutti amanutu karaadha. Nuti bu'uurri keenya dargaggoo Oromooti, hayyoota Oromooti, qotee bulaa Oromooti, hojjetaa Oromooti, hawaasa Oromoo hundarratti jarmeenni kun hojii hojjeta waan ta'eef kana bifuma kanaan hubatamuu qabaa. Qaamota kana hundatu walitti dhufee waan Oromoon barbaadu kana galmaan ga'uu danda'a jennee amanna. Gaafa biyya jirrullee kanumarra hojjetaa turre har'aallee akka jarmaatitti kanumarratti hojjetamaa jira. Kanarratti shakkiin jiraachuu hin qabu. Galatooma marii injifannoo fi milkiidha akka isinii ta'u hawaa biyya asumarratti nagaatti isiniin jechuu barbaadaa jiraadha.